Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Itiyoo Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabnee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin Hanabdii Milkeessaa ta'e xumuraatti nu waliin tura. Mana lubummaa waliigalaatti ogeessota miidiyaa fi ICT'f gama teekinooloojii namtolchee yookaan Artificial Intelligence'n leenjiin hubannoo uumuu kenname. Leenjiin kunis eebbifamuu Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamuu Abuna Saamu'eel hangafa Phaaphaasii Komishinii Gargaarsa Kiristaanummaa fi Misoomaa bakka argamanitti qopheessummaa Piroofeesar Tsaggee Xibabuutiin ogeessota miidiyaa fi ICT'f kennameera. Leenjii kanas eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa kadhannaan eegalchiisuun Piroofeesar Tsaggee Xibabuu Daayireektara dhaabbata gargaarsa daa'immanii raa'ii kaayyoo isaa akka ibsanitti teekinooloojiin namtolchee yookaan Artificial Intelligence'ii fayyadamuun ergaa fi barreeffama dogongoraa irraa haala kamiin of eeguun akka danda'amu agarsiisuu akkasumas nageenya saayibarii mana kiristaanaa eeguu haala ittiin danda'amu irratti hubannoo uumuuf akka ta'e hubachiisaniiru. Teekinooloojii namtolchee yookaan Artificial Intelligence'ii kanaanis fayyadamoo ta'uuf barnoota mana kiristaanaa Ortodoksii isa sirrii gara teekinooloojii kanaatti fiduun kanneen kaaniif dhaqqabsiisuuf irratti hojjetamuu akka qabu ibsameera. Hirmaattota leenjii kanaanis gaaffii fi yaadni ka'uun Piroofeesar Tsiggeetiin deebiin itti kennameera. Eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaas Piroofeesar Tsiggee mana kiristaanaaf yaaduun kaka'umsa mataa isaaniitiin leenjii kana waan kennaniif galateeffataniiru. Ji'oota 6 darbaniif haaromsarra kan ture gamoon Kawaala Tulluu Humnaa Qulqulluu Gabri'eel Qullubbii xumuramuun eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan eebbifamee taabonni kakuu Waaqayyoo teessoo isaa kabajaatti deebi'uun ayyaanni ergamaa Qulqulluu Gabri'eel kan ji'a adoolessaa haala ho'aan kabajameera. Kennaa Darajjee dabalata qabdi. Baroota hedduuf haaromsi tokkollee osoo hin taasifamiifiin kan ture Kawaalli Tulluu Humnaa Qulqulluu Gabri'eel Qullubbii bara 2018tti eeyyama qulqulluu Siinodoosii irraa argateen eebbifamuu Abuna Saawuroos hojiirra oolchuun bara 2018 muddee 19 ayyaanni ergamaa qulqulluu Gabri'eel kabajamuun haaromsa Kawaala kanaaf jecha taabotni kakuu Waaqayyoo teessoo isaa kabajaarraa ka'uun gara Maqaanyoo isaaf qopheeffameetti galchamuun ji'oota 6 darbaniif Maqaanyoo keessa turuun isaa ni yaadatama. Tattaaffii fi hordoffii cimaa eebbifamuu Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa eebbifamuu Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii akkasumas eebbifamuu Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa taasisaniin Kawaalli kun qulqullinaa fi ariitiidhaan xumuramuun adoolessa 16 2018 eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan eebbifamuun taabotni kakuu Waaqayyoo teessoo isaa kabajaatti deebi'eera. Eebbifamuu Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa haaromsa Kawaalichaa ilaalchisuun yaada kennaniin Kawaalli kun erga ijaaramee waggoota 70 ol lakkoofsisuu fi haaromsi bu'uuraa tokkollee kan hin taasifamneef ta'uu ibsuun yeroo hedduuf gaaffiin qulqulluu Siinodoosiif dhiyaachaa ture himuun dhimmi kun bara hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa eebbifamuu Abuna Saawuroos furmaata argachuu himaniiru. Manni kiristaanaa kun erga ijaaramee gara naannoo waggaa 70 kan isa ta'edha. Baroota kana keessatti haareffamni bu'uuraa kan isaaf taasifamee hin jiru. Gaaffiin yeroo yerootti hin gaafatama ture. Bara kana keessa garuu gaaffiin kun qulqulluu Siinodoosiidhaan deebii argateetu keessattuu bara muudama eebbifamuu Abuna Saawuroos akkasumas eebbifamuu Abuna Diyoosqoroos fa'a isaan walii galuudhaan dhimma kanarratti yaada barbaachisu laachuudhaan namoota dhimmi isaa isaan ilaallatu mara mana lubummaa waliigalaatti walitti qabanii qajeelfama laachuudhaan akkasumas ogeessonni dhimma kanarratti gorsa laachuu danda'an caalbaasiin adda addaa gaafa taasifamu hamma gara hojiitti seenamutti illee hojii baay'eetu hojjetame mana lubummaa waliigalaatti jechaadha. Itti aansuudhaan gara hojiitti erga seenamee boodas bilbilaanis dabalataan immoo qaamaan iddoo kana dhufuudhaan eebbifamuu Abuna Saawuroos akkasumas barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii eebbifamuu Abuna Diyoosqoroos lammanuu iddoo kanatti argamanii qaamaan argamuudhaan qajeelfama laachuudhaan ayyaana har'aa kanaaf akka qaqqabu taasisanii jiru jechaadha. Kunis yeroo ta'u haala miidhagaa ta'eetiin uf eeggannoodhaan saffisaanis qulqullinaanis akka hojjetamuudhaaf kan qajeelfama laachaa turanii kanarraa kan ka'e egaa ji'oota 6dha natti fakkaata kan hojjetamaa ture. Ji'oota 6 jechuun garuu anaaf hiikni isaa waggaa tokko jechuudha. Akkamitti waggaa tokko ta'e gaafa jedhamu halkaniif guyyaadha kan hojjetamaa ture jechaadha. Maaliifidha taabonni qulqulluu Gabri'eel kun bakki inni jiru Maqaanyoon inni keessa ture baay'ee dhiphoo ta'uu isaarraa kan ka'e namoota
kumaatamii meeqa ta'an handaara addunyaarraa kan dhufan kana keessummeessuudhaaf baay'ee rakkoo guddaa ture jechaadha. Kun akka hin taaneedhaaf ayyaana kanaaf akka qaqqabuudhaaf hojiin hojjetamee jiru salphaa miti. Karaa eebbifamoo Abuna Saawiroos akkasumas eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Sinodoosii qajeelfama barbaachisu hundumaa laachuudhaan bakka kanatti dhufanii ijaan ilaalanii dabalataanis qajeelfama laachuudhaan haala kanaatiinidha kan hojjetame. Ogeessoonnis halkanis guyyaas ibsaadhaan illee kan hojjetamaa ture jechaadha. Dabalataanis kawaala kanarra rakkoon cimaa gahu ibsuun hordoffii cimaa taasisamaa tureen hojiin kun milkaa'inaan yeroo gabaabaa keessatti ariitii fi qulqullinaan xumuramuu ibsuun qaamolee hojii kanaaf gumaacha taasisan galateeffachuun gara fuulduraattis hojiileen misoomaa kawaala kana keessatti hojjetaman baay'een waan jiruuf eebba kanarratti hundi akka hirmaatu dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Haala kanaatiin hojjetamee gaafa xumuramu gubbaa gululaatii isaarraa kaasee miidhaa guddaatu irra gahee ture. Kanaan dura moozaayikiin isaa irraa caccabee dhimmuun asii gadi gala. Roobni gaafa roobu asii gadi dhimmuun galeetu fakkii qulqulloota achi keessa jiran sana baay'ee miidhee ture. Mana qulqullummaa isaa keessatti saafaa gurguddaatu achi sana jala taa'eetu sanaan qeensama ture jechaadha. Dhimmu achirraa dhimbisurraa kan ka'e. Kanarraa kan ka'e akka hojjetamu kan taasifame jechaadha. Bakka namoonni baay'ee gaaffii isaaniif deebiitti argatan lafa eebbi waaqayyoo ijaan itti mul'atudha waan ta'eedhaaf eebba argachuudhaa kan barbaadan namoonni yoo jiraatan asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Maalin hojjedhaa hamma humna isaa waan gochuu barbaadu yoo qabaate namni dhiyaatee qaama dhimmi isaa ilaallatuutiin gaafachuudhaan eeyyamsiisuudhaan wantoonni hojjetaman baay'ee jiru. Lafni keessummaan keessa boqotu illee inni amma jiru gahaa miti. Kana wajjin wal qabatee waan hojjechuu barbaadan yoo qabaatan asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Dabalataanis eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarikii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Sinodoosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa akkasumas abbootiin eebbifamtoonni Phaaphaasotaa hedduun bakka argamanitti ayyaanni ergamaa qulqulluu Gabri'eel ji'a Adoolessa 19 qulqulluu Qiirqoosii fi qulqulleettii Iyyaluuxaa bishaan danfaa keessaa guyyaatti isaan baase sababeeffachuun ayyaanni yaadannoo waggaa kun kawaala tulluu humnaa qulqulluu Gabri'eel Qullubbiitti bifa ho'aa ta'een kabajamee ooleera. Ayyaanni ergamaa qulqulluu Gabri'eel waggaatti yeroo 2 ji'a Muddee guyyaatti ijoollee 3 ibidda laboobaa keessaa isaan baase ji'a Adoolessaa guyyaatti bishaan danfaa keessaa qulqulluu Qiirqoosii fi qulqulleettii Iyyaluuxaa baase akka guutuu biyyattiitti haala ho'aan ni kabajama. Keessattuu kawaala kana keessatti ammoo haala adda ta'een eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa hedduu fi uummanni kumaatamaan lakkaa'aman irratti argamuun ni kabajama. Jala bultiirraa eegaluun eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa fi hayyoonni mana kiristaanaa barumsa wangeelaa fi maayileetiidhaan tajaajilaa kan bulan yoo ta'u halkan sa'aatii 10 irraa eegalee sirni galatoo gaggeessummaa eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkiin erga gaggeeffamee booda taabotni kakuu waaqayyoo teessoo isaarraa ka'uun uummata eebbisaa tureera. Sagantaa kana irrattis yeedalloon Yaareed hayyoota kawaalichaa fi barattoota dilbataan dhiyaateera. Eebbifamoo Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa, Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa waltajjii kana irratti ergaa baga geessanii dabarsaniiru. Barumsa wangeelaa guyyaa kanaas eebbifamoo Abuna Gabri'eel hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Lixaa Raajii Yohaannis boqonnaa 18 lakkoofsa 1 sagalee jiru ka'umsa godhachuun barnoota wangeelaa bal'aa kennaniiru. Gabaasni haaromsa kawaalichaa bulchaa kawaalichaa Malaakaayil Qomoos Abbaa Salaamaan dhiyaateera. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Sinodoosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa sagantaa kana irratti ergaa baga geessanii fi ergaa abbummaa dabarsaniiru. Xumura irrattis hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarikii eebbifamoo Abuna Saawiroos saganticha kadhannaa fi eebbaan goolabuun taabotni kakuu waaqayyoo uummata eebbisuun teessoo isaa kabajaatti deebi'eera. Eebbifamoo Abuna Isxifaanos duuka butoota 330f aangoo lubummaa kennan. Biyya lallaba Jimmaa mana kiristaanaa Tulluu Eebbaa qulqulluu Uraa'el Abbaa Saamu'eel Sawaallibbaa Jimmaatti eebbifamoo Abuna Isxifaanos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Jimmaa Yeemii fi Kaaba Gondar ayyaana waggaa qulqulluu Uraa'el irratti duuka butoota 322f aangoo diyaaqonummaa diyaaqonota 38f aangoo lubummaa walumaa galatti tajaajiltoota 360f aangoo lubummaa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanis tajaajiltoota kanaaf ergaa dabarsaniin aangoon isin fudhattan kun
akka ittiin tajaajiltaniif waan ta'eef keessumattuu manneen kiristaanaa baadiyyaa keessatti argamanitti qajeelummaan jabaattanii godoof qabuun tajaajiluu qabdu jedhaniiru. Miidiyaa Biyya Lallaba Jimmaatu gabaase. Jilli eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiin durfamu imala duukaa bu'ummaa guyyoota 5 taasisaniin hojiilee misoomaa garaagaraa biyya lallaba dirree dhaawaa keessatti hojjetamaa jiran daawwatan. Kennaa Darajee dabalata qabdi. Jilli eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa olaanoo qulqulluu Sinoodosiin durfamu ayyaanni ergamaa qulqulluu Gabri'eel ji'a adoolessaa biyya lallaba Harargee Bahaa kawaala tulluu humnaa qulqulluu Gabri'eel Qullubbiitti kabajuuf imala duukaa bu'ummaa adoolessa 16 haga 20 2018tti taasisaniin hojiilee misoomaa garaagaraa fi manneen kiristaanaa akkasumas kawaalota biyya lallaba dirree dhaawaatti argaman daawwataniiru. Jilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiin durfamu adoolessa 16 2018 buufata xiyyaaraa idil-addunyaa dirree dhawaa yeroo qaqqaban eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba dirree dhawaa, eebbifamoo Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa, Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa, eebbifamoo Abuna Inxoons hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Harargee Lixaa, aangawoota mootummaa garaagaraa fi abbootii lubootaan simannaan ho'aan taasifameera. Adoolessa 17 2018 jiila hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Saawuroosii fi barreessaa olaanoo qulqulluu Sinoodosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroosiin durfamuuf kaateediraala Tulluu Dhiifamaa qulqulluu Mikaa'el dirree dhawaatti sirni simannaan ho'aa taasifameera. Sagantaan kunis kadhannaa wangeelaa eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan eegaluun eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba dirree dhawaa ergaa baga nagaan dhuftanii eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaaf dabarsuun itti aansuunis hayyoota kaateediraalichaan cigoon dhiyaateera. Dabalataanis kennaan kaateediraala Tulluu Dhiifamaa qulqulluu Mikaa'el dirree dhawaatiin abbootii Phaaphaasotaa fi hojii gaggeessitoota mana lubummaa waliigalaa garaagaraa fi aangawoota mootummaa garaagaraaf qophaa'ee kennamuun barumsa wangeelaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barsiisuun sagantichi eebbaa fi kadhannaa eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan goolabameera. Sirna simannaa kanarrattis eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Saawuroos, barreessaa olaanoo qulqulluu Sinoodosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos, eebbifamoo Abuna Melkiiseedeq hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Guraagee, eebbifamoo Abuna Gabri'eel hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Lixaa, eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhaawaa, eebbifamoo Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa, Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa, hojii gaggeessitoonni olaanoo waajjira mana lubummaa waliigalaa garaagaraa, aangawoonni mootummaa akkasumas Maggaabii Sannaayat Luba Haayilamaariyaam Gabra Mikaa'el hojii gaggeessaa olaanoo biyya lallaba Dirree Dhaawaa irratti argamaniiru. Guyyaama kana adoolessa 17 2018 jilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiin durfamu kaateediraala Saabaa Dabrahaayil qulqulluu Gabri'eel dirree dhaawaatti argamuun kiliinika gidduu galeessaa fi gamoo hunda galeessa abbaa darbii sadii eebbisiisaniiru. Gamoon hunda galeessa abbaa darbii sadii kunis of keessatti waajjiraalee 22 fi galma hunda galeessa tajaajila garaagaraaf oolu of keessatti kan qabate yoo ta'u, gamoon kunis kaarii meetira 225 irratti buufatee argama. Dabalataanis adoolessa 18 2018 jilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiin durfamu imala duukaa bu'ummaa taasisaniin biyya lallaba Dirree Dhaawaatti gidduu gala gabaa mana kiristaanaa Dabra Maxmaaq qulqulluu Filiiphoosiin ijaaramaa jiru daawwataniiru. Itti aansuunis guyyaama kana adoolessa 18 2018 jilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiin durfamu gamoo waajjira biyya lallaba Dirree Dhaawaa haaromsa irra jiruu fi galma hunda galeessa biyyi lallabichaa ijaarsaa jiru naannoo hunda daawwachuun qajeelfama abbummaa garaagaraa kennaniiru. Akkasumas jilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa olaanoo qulqulluu Sinoodosiin durfamu imala duukaa bu'ummaa taasisaniin adoolessa 18 2018 kawaala Malkaa Jabduu Geeta Samaanii Abuna Aragaawwii daawwataniiru. Eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhaawaa kawaalicha keessa yeroo ammaa kana daa'imman maatii hin qabne sadarkaa umurii garaagaraa irra
jiranii fi bakka garaagaraa fi amantaa garaagaraa irraa dhufan 120 jiraachuu ibsuun dabalataanis bakka kana keessa rakkinni bishaanii kan jiru ta'uu kaasuun kun ammoo jireenya daa'imman kanaaf baay'ee yaaddoo ta'uu himuun biyyi lallabichaa rakkoo kana furuuf tattaaffii guddaa taasisaa turuu yaadachiisuun guyyaa har'aa kana daawwannaa kana irratti kan argaman itti aanaan kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa rakkoo kanaaf yeroo dhiyootti furmaata ariifachiisaa akka kennan waadaa galuu eebbifamummaan isaanii himaniiru. Sagantaa daawwannaa kana irrattis eebbifamoo Abuna Melkiiseedeq Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 42 irra sagalee jiru ka'umsa godhachuun barumsa wangeelaa ergaa fi gorsa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Ergaa fi gorsa abbummaa dabarsaniinis manni kiristaanaa daa'imman kana karaa lamaan karaa jireenya hafuuraa fi barnoota biyya lafaan qaroomsaa jiraachuu kaasuun manni kiristaanaa jireenya bara baraa bakka itti argatanii fi bakka itti eebbifaman ta'uu ibsaniiru. Dabalataanis kawaalli kun eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Phaawulos Paatriyaarkii Itoophiyaa arfaffaan hundeeffamuu kaasuun hojii qulqullaa'aa isaan hojjetan kun yeroo hunda seenaa irratti akka yaadataman isaan taasisuu kaasuun yeroo ammaa kanas eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii eebbifamoo hojii geggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii Abuna Saawuroos eebbifamoo barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii Abuna Diyoosqoroosii fi hangafa Phaaphaasii biyya lallabichaa eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hordoffii taasisaa jiraniin kawaalli kun gara fuulduraatti cimee akka itti fufu taasisuu kaasuun guyyaa har'aa rakkoo bishaanii kawaala kana keessatti mul'achaa jiru furmaatanii kennina jedhanii waadaa kan galan itti aanaa kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa galateeffataniiru. Dabalataanis adoolessa 2018 jiilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Siinodoosiin durfamu maasaraa mootummaa Dirree Dhawaa fi hojiilee misoomaa magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hojjetamaa jiran daawwataniiru. Daawwannaa isaanii kanaanis maasaraa mootummaa Atsee Haayile Sillaasee magaalaa Dirree Dhawaatti argamuu fi mana kitaabaa Immirtaa magaalaa Dirree Dhawaa keessatti argamu daawwataniiru. Daawwannaa kana irratti barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos ergaa dabarsaniin barumsi hundee qaroominaati. Manni kitaabaa ammayyaa akkasii magaalaa kana keessatti ijaaramuun isaa lammiilee as keessa jiraataniif baay'ee barbaachisaadha. Maasaraan mootummaa kunis seenaa fi duudhaa isaa eeggatee haala kanaan dhalootaaf darbuun isaa baay'ee kan nama gammachiisudha jedhaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos ergaa dabarsaniin hojiileen misoomaa magaalaa kana keessatti hojjetamaa jiran baay'ee kan nama gammachiisuu fi kan jajjabeeffamu ta'uu ibsuun simannaa isaaniif taasifame hundaaf galateeffataniiru. Guyyaama kana adoolessa 2018 jiilli hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi barreessaa qulqulluu Siinodoosiin durfamu kabaja ayyaana ergamaa qulqulluu Gabreelii fi daawwannaa taasisaa turan nagaan xumuruun sirni gaggeessaa buufata xiyyaaraa Dirree Dhawaatti eebbifamoo Abuna Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Harargee Bahaa Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa eebbifamoo Abuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhawaa fi itti aanaa kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaan isaaniif taasifamuun adoolessa 2018 eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa imala isaanii gara Finfinneetti taasisuun nagaan gara teessoo isaaniitti deebi'aniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos gaaffii uummataa magaalaa Adaamaan mana kiristaanaa haaraa ijaaruuf dhiyaateef bakkichatti daawwannaa taasisan. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kawaalaa Hamara Birhaan Qulqulluu Gabreelii fi Kolleejjii Hafuurawaa Baatuu magaalaa Adaamaa keessatti hawaasa qonnaan bulaa aanaa Andoodee ganda Saqaqalloo uummata amantaa naannichaatiin mana kiristaanaa haaraa dhaabuuf waamicha dhiyaate bu'uureffachuudhaan bakkichatti daawwannaa taasisaniiru. Eebbifamummaan isaaniis daawwannaa kana kan taasisan naannoo sana manneen kiristaanaa jiran fageenya irratti kan argaman waan ta'aniif keessattuu waqtii gannaa laga ce'anii haadholiin daa'imman qabatanii manguddoonis tajaajila argachuuf fageenya irraan kan ka'e rakkinaa fi qorumsa guddaa isaan mudachaa tureen mana kiristaanaa haaraa dhaabuuf yaadanii uummata amantaa naannichaan waamicha dhiyeessaniin ta'uusaa ibsameera. Daawwannaa kana irrattis eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos uummata bakka sanatti argaman jajjabeessuudhaan mana kiristaanaa dhaabuuf ulaagaa hafuurawaa fi dhaabbatummaa barbaachisan akka guutaman qajeelfama kennaniiru. Dabalataanis ulaagaaleen barbaachisoon erga guutamanii booda karaa seeraatiin qaamolee mootummaa dhimmi ilaallatu waliin gaaffii dhiyeessuudhaan dhimmi iddoo sanaa deebii akka argatu kan taasifamu ta'uu isaa ibsaniiru. Miidiyaa Hamara Tawaadotu gabaase. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee UTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.